على صاحب القرآن جال خلق محمد فرقيت رحمتاني ونن deddeebi'ee si yaadachiisu, balaan rabbii garii fuudhee garinnisu maraa walumatti qabee dhabamsiisu, sunnaa rabbiiti waan nama sodaachisu, isatti baqannaan ajaan waa baasu, duubatan nasuhaan waa argachiisu, rahmata isaa keessaa yakka nuuf fadhiisu, qalbii keenya nuuf fajiisu, nuuf kenne taqwaa fi imaanii, caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. Rabbiin balaa kana waa malee yoon buusee, zulmiin biyya maraan nan gaggabaabse. Mootiin hindi ulamaa islaamaa biyyaa baase, beekaa beekumsa isaa mataa ol nu kaase. Musliimoota biyya waraanatti yaasee, hordoftoota amantii hinduutti bobbaase. Mu'mintoota kumaatama lubbuu baase, manneen jaraa gubee biyyarraa facaase, addunyaan dubbachuu miti yoom hasaase, argaa dhiiseenyu qabaase, akka waanumtuu hin ta'ini, caalaa khalaqee Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti zaban ammaa kana yakkamaadha namni islaamummaa tamannaan. Dhugaan seeyin dimokiraasii lallabamnaan faallaa muslimootaa ta'uusaa hubannaa. Shirri ummata qarbii ta'uu yoom dagannaa, guutuun jaahiliyyaa nurratti waltaanaan. Dawlaan biyya islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uun mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baasi yaa Mawlaanaa, dhiisa kennumne sanaani, caalaa khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جال خلق محمد فرقت رحمتاني. Rabbiin dhibee buusuun waa malee seetanii, biyya Boormaa jedhamtu yoo dhageessanii, Budahaa jedhama amantiin isaanii, Budaadha malee Budaa maaliitinni. Musliimoonni achi xiqqoodha lakkoofsaanii, gamtaan itti duule uummanni boraanni, musliimoota bakkee tokkotti guuranii, gocha suukanneessaadhaani fixanii kumaatamaani, jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Dhiiraa fi dubartii, manguddoof ilmaanii, waraanni itti marsee gubanii biddaani, hanga fi ollaatti yaa'ee kaan dhumnaanii, dubartii mujrimtitti dhamooti insaani, gochasii gammadee badhaase addunyaani. Musliimoota zabuudhaani waamamtee badhaafamuuni, jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Warri mirga namaa miidiyaa lallabuu, ummata islaamaatiif mirgi bakka hin qabu, diiniin kun dhabamuu dhawween jarri qabu. Namaa miti amantiin urkatti dadhabu, eessatti uummanni islaamaa nagaan qabu, dhagaan ganqooba qabu, tuqeen bira dabraafanii, caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Guutuu addunyaa keessatti zaban ammaa kana yakkamaadha namni islaamummaa tamannaan, dhugaan sehiin dimokiraasiin lallabamnaan faallaa muslimootaa ta'uusaa hubannaa. Shirrii uummata garbii ta'uu yoom daganna, guutuun jaahiliyyaa nurratti wal taanaan, biyyoonni islaamaa faallaa diinii taanaan, sababa ta'uu mala balaammaa kanaaf. Keessaa nu baas yaa Mawlaanaa, dhiisa kennuufne sanaani, jaalaa khalaqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Balaan rabbii waa malee hin buune yaabboleessa, raajii diimaa ture guutuu addunyaa keessa, miidhaa musliimoota dur daran jabeessa, wayitaa jarri masjiida gubanas keessa. As qofan turre biyyi hundi waa gaggeessa, biyya islaamummaadhaan beekamtu kaleessa. Haalli inni itti jiru warraa jira geessan, diigamee dhume waan hafne barbadeessan. Jabba ummata islaamaa dhageessan gaa'ifee bari'uuni caalaa khalqii Muhammadin nuuf ergite rahmataanii. Balaan Rabbii bu'uu shakkii maalee qabna. Dulmiin jaahiliyyaa daangaa dabarfannaan fasaani dirreetti ba'ee babal'annaan. Ummanni waan Rabbiin ajaje dhorkamnaan, wanni Rabbiin dhorkee marti hojjetamnaan. Haraamna laala'ee halaala raamumnaan, ulamoonni Rabbii afaan luugamamnaan, dallansuun Rabbii yaqiinaa balaan aragamuuni jaalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Biyyoonni Islaamaa faallaa diinaabbannaan, aangoof jecha amri Rabbii irraa fagaannaan, aduwwi Islaamaatiin harka wal qabannaan, diinii dhabamsiisuun wal gargaarsifannaan, adallahu Allahu ni agarree xiqqaannaan, faallaa diin Rabbii dhaabbannaan, xiqqeenya duniyaa waddiinii caalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جال خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن يا جال خلق محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على خير من بعث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وأسوتنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى آثاره واهتدى بهديه إلى يوم الجمع والدين. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota miidiyaa OMN, baga Rabbiin sagantaa haarawaan ammas walitti nu fide jedha. Jiini keessa jirru kun ji'a rahmataa, ji'a barakaa, ji'a ilmii, ji'a xilmii, ji'a rizqii, ji'a namni Rabbitti dhiyaatu, ji'a Ramadaanaa. Baga Rabbiin ammas dabalee nu qaqqabachiisee guyyaa sadaffaa nu soommanchiisaa jiraate. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin alladhii ballaganaa haadha ash-shahr. Rabbiin faaruu isaatiin galanni kansaa haa tahu, ji'a kana kan nu qaqqabsiise. Bara 1441 kana meeqaaf meeqa waggaa darbe kan nu waliin soommanee, meeqaaf meeqa kan nu waliin turee, meeqaaf meeqa kan waggaa kana akka gaariitti Ramadaana soommanee, meeqaaf meeqa kan keessatti immoo gabaabbatee haqa silaa Ramadaanni qabu balleessee kan alana immoo dhabame, bara kana immoo kan hin argamne meeqaaf meeqa. Faaruun kan Rabbal Aalamiinaati, faaruun kan saati, kan isa nu khallaqeeti, kan isa ardii dachee khallaqeeti, samaa'ii khallaqeeti, waan dacheef samaa'ii gedduu jiru khallaqeeti. Rabbal Aalamiinni galateeffatamuudhaaf haqa godhata. Nicmaa isaa yoo lakkoofnee jenne nicmaan lakkaa'amee hin dhumu. Namni aadaa isaarraa, xabiicaa isaarraa, waan irraa ilma namaarraa beekamurraa yeroo rakkoo wayii isarra gahee rakkoo sana qofaaf waata. Waggaa dheeraa, ji'a dheeraa, sa'aatii dheeraa, daqiiqaa dheeraa, yeroo dheeraadhaaf tola Rabbiin nurratti oole immoo hin yaadannu. Tola Rabbal Aalamiinaan nurratti oole, tola aafiyaa, tola jireenyaa, tola nu jiraachisu, tola amantaadhaan nu qanansiisu, tola immoo milkaa'ina duniyaaf akhiraa nuu kennu. Rabbal Aalamiinni tola gurguddaa akkanaa nutti oole. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Tola Rabbii dandeessanii lakkooftaniin fixxanu utuu lakkaa'uu barbaaddanii jecha isaadhaa. Bahriin kun utuu waan maddii ta'ee barreesseeti, wanni dacheerra jiru kun, mukki kun guutuun waraqaa ta'e irratti barreeffame, silaa wanni silaa barreeffamu osoo hin dhumin wanti barreessu dhuma akkuma jedhe, tolli Rabbal Aalamiinaadha. Osoo lakkaa'uu barbaanne lakkoomnee hin fixnu. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Balaan amma addunyaarra jiru kun waggaa dheeraa caafiyaadhaan Rabbiin yeroo nu teessise alhamdulillaahi jechuu dhabuu keenyaan. Balaan amma nurra jiru kuni osoo yeroo duraanii Rabbal Aalamiinaa keenyaa waliin calaaqaan keenya, hariiroon keenya, hidhannoon keenya Rabbii wajjin jabaatee jiraate, Rabbal Aalamiinni silaa nurraa kaasa abadan. Ammas taanaan Rabbii keenyatti deebine, Rabbii keenya kadhannee, Rabbii keenyaaf yaa Rabbi, ati Rabbii keenya, kan nu dararu, kan nu miidhu, kan nu fayyadu hundinuuyyu harka keeti. Yoo faayidaa nuu kennite tola keetiini, yoo miidhaa nutti kennitesi adlii keetiini, wantati murteessitu guutuunuu rakkoo hin qabu, wantati murteessitu guutuunuu hirrina hin qabu, wantati murteessitu hunduu miidhaa ilma namaa hin qabu. Wamallaahu bizallaamin lilcabiid, Rabbiin ilma namaadhaa hin miidhu abadan. Khaaliqni, gooftaan keenya, Waaqni kan nu uume abadan ilma namaadhaa hin miidhu. Miidhaa tokko abadan hin murteessu. Rabbiin miidhaa tokko hin uumu. Dhukkubni amma nurra jiru, dhibeen amma nurra jiru kuni fursaadha, carraadha. Baatiin Ramadaanaa nutti dhufe, baatiin keessa du'aa'iin qeebalamu, baatiin keessa khayritti namni dhiyaatu, baatiin keessa namni Rabbitti dhiyaatu, baatiin keessa namni hariiroo isaadhaa Rabbii waliin jabeeffatu nutti dhufuun carraadha. Hasumaan harka Rabbitti ol fudhannee, baatii kana keessa kan du'aa'iin namaa namarraa hin deeffamne qeebalamtu malee, kan akkanaa kana dafnee haa taqabbalannu, haa fudhannu ji'a Ramadaanaa kana. Ji'a Ramadaanaa simannaa fi qeebaluuf keessummeessuu keessatti ilmi namaadhaa asnaafa garagaraa qaba. Asnaafa garagaraa, gosa garagaraa qaba. Kaan maalumaaf natti dhufee jiini Ramadaanaadha? Kolfarraa na kutuu fi ija koo akkan akka barbaade hin laallee fi deemsa akkan akka barbaade hin deemnee fi haasaa akkan barbaade akkan hin haasofnee fi kan jedheet ji'umti Ramadaanaa maa natti dhufe kan jedhutu jira. Kaan nyaatumaaf, dhugaatii fi waan isaa lubbuu isaa aara galfachiisuu fi qaama isaa bashannansiisu qofa qopheeffatee kan eeggatu jira. Kaan ammoo kan Rabbiin barbaadu, kan toobaadhaan Rabbitti deebihee Ramadaana keessummeessu, kan Qur'aanatti deebi'ee Ramadaana keessummeessu, kan zikritti deebi'ee Ramadaana keessummeessu, kan immoo salaata halkaniitti deebi'ee Ramadaana keessummeessu, kan sadaqaatti deebi'ee Ramadaana keessummeessu, kan amrun bil ma'ruufitti deebi'ee Ramadaana keessummeessu, kan khayrii dalaguutti deebi'ee Ramadaana keessummeessu, kan akkanaati kan shari'aan Islaamaa barbaadu jechuudha. Maaliif jennaan, ji'a Ramadaanaatu Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jiini Ramadaanaa, soommanni Ramadaanaadha, as-sawmu junna, as-sawmu junna, soommanni gaachenaa jedhan. Hadiisa sahiha keessatti gaachenaa jedhan. Yastajinnu bihi al-abdu, garbichi kan gaacheneeffatu, tika jechuun kan isa tiksu jechuun. Yakuunu baynahu wa bayna maa yuhimmu, waan isa sodaachisu, waan isa yaachisu hunda gedduu kan tahu jechuun. Assawmu junnatun baynaka wa bayna annaar, soommanni gaachena gedduu keetiif gedduu ibiddaadha, kan ibiddaaf si walirraa eegu soommana. Assawmu junnatun baynaka wa bayna annifaaq, soommanni gaachena, tika gedduu keetiif gedduu munaafiqummaarraa kan si eeguudha. Assawmu junnatun baynaka wa bayna alfaqri, soommanni gedduu keetiif gedduu iyyummaa, iyyummaa ilmii, iyyummaa iimaanaa, iyyummaa taqwaa, iyyummaa horii, gedduu kan keetiif gedduu kanaa kan dhaabbatee sirraa eegu soommana. Assawmu junnatun baynaka wa bayna aduwwika, soommanni gedduu keetiif gedduu xalaata keetii gedduu sanatti gaachena. Yastajinnu bihi al'abd, gaachena kan godhatee akkasitti kan garbichi ofirraa ittiin eeggatu jechuudha. Namni soommana kanaan of eeguu barbaade, soommana kanaan namni ibiddarraa of tiksuu barbaade, soommana kanaan namni rakkinarraa of tiksuu barbaade, soommana kanaan namni hirrinarraa of tiksuu barbaade, soommana kanaan namni dhukkuba hin taanerraa of tiksuu barbaade, soommana kanaan namni jaahilummaarraa of tiksuu barbaade, soommana kanaan namni rakkinarraa of tiksuu barbaade, soommana kanaan namni waan isa yaachisu hundarraa of tiksuu barbaade, soommana kanaan namni Rabbitti dhiyaachuu barbaade, assawmu junna yastajinnu bihi alabd, soommanni gaachena, gaachena ilmi namaadhaa ittiin tika godhate, kan ittiin of eeggatuudha jedhan Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Famaa baaluka, namni immoo soommana dhugumaa soome immoo akkam taha? Soommanni, assawmu ramadaanu ilaa Ramadaan. Mukaffiraatun limaa baynahunna idha ijtuniba alkabaa'ir. Yoo sila Rabbiin ma'asiyaa keenyaaf balaa kana kan nutti fide tahe, yoo ma'asiyaa keenyaaf, rakkoo keenyaaf, rakkoo gurguddaa nuti gooneefi kan ummanni godhaniif, kan namni biraa godheef, kan nuti gooneef, kan biyyi godheef, kan maatiin godheefi hirrina akkanaatiin yoo balaan kun kan nutti himu tahe, yoo soommana kana keessa qulqullaannee baane, Rabbiin balaa kana nurraa kaasa. Soommanni somma Ramadaanni ilaa Ramadaan, Ramadaanniniif Ramadaanni gedduun mukaffiraatun idha ijtuni limaa baynahunna idha ijtunibat ilkabaa'ir, waan hin taanerraa yoo fagaatee jedhe namni, waan hin taanerraa yoo fagaattee jettee, Rabbal Aalamiinni waan ati balleessite, waan ati Rabbitti dabarte, waan ati maasiyaa goote, waan ati sharrii hojjatte, waan ati nifaaqa hojjatte, waan ati waan hin taane hojjatte hundasaa Rabbiin sirraa harcaasa, sirraa haqaa jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kamaa anna salaata ila salaa, waqtiin lamman gedduun akkuma maasiyaa sirraa harcaasu, akkuma kana Ramadaanillee maasiyaa sirraa harcaasa jechuudha. Idan ilmi namaadhaa jiini nutti dhufe kun ji'a jabaadhaa edaa jechuu beekuun barbaachisaadha jechuudha. Ji'a keessummeessaan isaa akka hin taanetti hin keessummeeffamne, ji'a keessummeessaan isaa barbaachisaa ta'e. Kanaaf ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, jiini Ramadaanaa isinitti dhufe, jiini barakaa isinitti dhufe, jiini maghfiraa isinitti dhufe, jiini Rabbitti dhiyeenyaa isinitti dhufe, jiini milkaa'inaa isinitti dhufe, jiini isin qabeenyaa argattan, jiini isin ilmii argattan, jiini isin hilmii argattan, jiini isin rizqii argattan, jiini isin khayrii argattan isinitti dhufe. Kanaaf jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, ji'a barakaa qabu, ji'a barakeeffamaa isinitti dhufe jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkamitti keessummeessaa isaa tolchinaa? Rabbal Aalamiinni farada Allahu alaykum siyaama, soommana isaa Rabbiin dirqama isin irratti godhee jira. Soommana isaa dirqama isinitti godhee jira. Dirqamuma gochuu isaatii wajjiniin ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Man saama yawman fi sabiilillah ba'ada Allahu wajhahu ani naari 70 khariifa. Namni guyyaa tokkollee Rabbii jedhe, isa 30 Rabbiin dirqama namarratti godhe kana miti, guyyaa tokko namni Rabbiif jedhee soommanee jedhee jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, namni Rabbiif jedhee guyyaa tokko soommanee jedhe, ba'ada Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifa, Rabbiin gedduu namticha kanaatiif gedduu ibiddaa waggaa 70 achi irraa fageessa jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Faman zuhziha ani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alhayaatu ddunyaa illaa mataa'u lguruur. Namni ibidda irraa fageeffame, jannataan milkeeffamee, jannanni keeti jedhamee, kan jannataati ati namni jedhameeni jedhee, faqad faaz, milkaa'eeraa jedha Rabbal Aalamiinni. Wama alhayaatu ddunyaa illaa mataacu lguruur. Bar biyya duniyaa kun ji'uma biyya gowwoomsitu, biyya dagduu, ofiis dagamtee kan achi keessatti namni dagamuudha. Biyya duniyaa kun biyya keessatti ati jiraattee Rabbi irraa fagaattee ittiin dagamtu jechuudha. Aduwwiin kan kee sheexaanni guddaan kan keessatti si dagu jechuudha. Rabbiin gaafa ilma namaa kana uumu kaayoo ittiin uume qaba. Kaayoo isaa kana akka bakkaan gahuudhaaf Rabbal Aalamiinni ilmi namaa kun hayaata isaa kana keessatti khayrii akka argatu godhee Rabbiin laaffiseef karaa khayrii hunda jechuudha. Faman zuhziha anin naar, hadafni kaayyoon Rabbiin ilma namaa kana dachee irratti uumeedha. Ibidda irraa akka inni fagaatee akka inni jannataan milkaahuudhaaf jechuudha. Jannataan milkaahuudhaaf immoo karaa kana, karaa lallaafaa akkanaa nuu fide Rabbal Aalamiin. Man saama yawman fi sabiilillaahi ba'ada Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifa. Namni guyyaa tokko Rabbiif jedhee soommane, Rabbiin waggaa 70, qadrii waggaa 70 ibiddarraa isa fageessa jechuudhaan alatti fadliin akkanaadhaa hin jiru jechuudha. Rabbal Aalamiinni ji'a Ramadaanaa kana keessa ga ilmi namaadhaa irraa ha milkaahuudhaaf jedheet akka ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam qophaa'ina qophii garagaraatiin akka ummanni qophaahu ummatatti akka isaan barsiisanu godhe jechuudha Rabbal Aalamiinni. Akkamitti namni ji'a kanarraa milkaahare? Jiini kun caarraadha ilma namaatiif. Ayyaamun macduudaat, guyyaa lakkaa'amtuudha. Osootin beekin sirra geessi, osootin beekin sirraa dhumti, osootin beekin kunootiin hadha kunoo guyyaa sadaffaadha, osoo hin beekin kan jalqabne akka hadhaa osoo hin fakkaatin jiini guutuun guuta jechuudha. Akkamitti irraa fayyadama ilmi namaadhaa? Ilmi namaadhaa irraa fayyadamuudhaafi, ji'a Ramadaanaa irraa fayyadamuudhaafi, tokkoffaa arrabni isaa yeroo hunda tawbaa heddummeessuu qaba. وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Yaa jara Rabbitti amantaniidha, toobadhaa gara Rabbiitti akka milkooftanuuf. فإن فلاحكم في التوبة وإن غناكم في التوبة والرجوع إلى الله. Milkaa'inni keessan, gammachuun keessan Rabbitti deebi'uudhaaf toobachuudha jedha jechuudha. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. واستذكار من مات ولم يبلغ رمضان. Namni yeroo Ramadaana kana irraa fayyadamuudhaaf jedhe, nama waggaa kana sii waliin soommane, kan baranan qaqqabanne, kan waggaa kana keessa duhe, yeroo hunda yaadattee of dura fidachuu qabdi. Waggaa darbii abaluu abaluu jira, namni akkanaa akkanaa jira, biyya akkanaa akkanaarra nama akkanaa jira, amma immoo meerra hin jiru. Ay, قد فات ومضى, darbe, waan hojjetateen darbenni. Waggaa kana Ramadaana darberraa yoo fayyadame, yoo Qur'aana qara'ate, yoo zikrii godhate, yoo toobate, yoo gara Rabbiitti deebi'e, Rabbiin bira yoo waa kaahate, hadha hojii isaatiin wal gahee jette nama du'e yaadachuuni akkati Ramadaana baranaarraa si fayyadamtu si gargaara jechuudha. Ammasi duutimti dhiyaachuu beekuun barbaachisaadha. Du'umti dhiyaachuun, ati hadhan du'aa, borin du'aa. لا تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ilmi namaadhaa wanti inni qaacidaa godhateedha, beekamaa godhatee, waan beekamaa wahii godhatee of dura kaa'achuu qabu, bor waan hin hojjedhu hin beekuudhaaf gaafan du'u hin beeku jechuu of dura kaa'achuu qaba. Ramadaanuman ammatti seene kana nan xumura moo hin xumuru jechuu of dura kaa'achuu qaba ilmi namaadha. Yoon Ramadaana kana hin xumurin akkam na godha Rabbiin? Ramadaana geessee kan siif hin araaramini, decheetti fuulli kee arigamu jedhii jennaan, Jibriil du'aayii goonaan ergamaan aamin jedhani. Ramadaana qaqqabadhee yoo macasiyaan koo narraan harca'in, Ramadaana qaqqabadhee yoo nifaaqarraan qulqullaahin, Ramadaana qaqqabadhee yoo fisqiirraan qulqullaahin, Ramadaana qaqqabadhee yoo Rabbitti hin dhiyaatin, Ramadaana qaqqabadhee yoon karaa Islaamummaatti hin deebihin, yoon karaa diiniitti hin deebihin, karaa milkaa'inaatti yoon hin deebihini, Rabbal Aalamiin maallaan jedha jedhee of dura kaahachuun ilma namaadha akka inni Ramadaanatti fayyadamu isaaf godha jechuudha. Karoora, istiraatiijii jechuudha, pilaanii deemsa isaa yoo ittiin kaahatin jechuudha. Ammasi ji'a Ramadaanaa kana, الحمد لله الذي بلغنا هذا الشهر. Yaa Rabbi, faaruun keeti, kanuma ji'a kanaan nageesse. Yaa Rabbi, ji'a kanaan kan nageesse, faaruun keeti, galanni keeti, ulfinni keeti, kabajni keeti, kabajni siin malu jettee harka kee Rabbitti ol fudhattee, Rabbii kan keetiif shukrii galfattee itti gammaduun akka ati baatii Ramadaanaa irraa fayyadamtu si godha jechuudha. Ammasi hojii gaggaariidhaaf of qopheessuun jechuudha. لا بد أن تهيئ نفسك للعودة إلى الله تبارك وتعالى ولقراءة القرآن وللصدقة للفقراء وللصلاة في جوف الليل والناس نيام. أيها الناس، أطعموا الطعام، أطعموا الطعام ولينوا الكلام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلون الجنة بالسلام. رب العالمين ergamaa Rabbiitti beeksise jennaan, Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم, yaa ilma namaadha, yaa nama Rabbi irraa waa barbaaddu, yaa nama diinii irraa waa barbaaddu, amantaarra kana keessa seenuu keetii waa barbaaddu, yaa nama Ramadaana irraa waa barbaaddu, shacaa'ira Islaamaarraa yaa nama waa barbaaddu, waan gaarii hojjedhu, haasaa gaarii haasa'i, afaan kee waan gaarii ha jedhu, gurri kee waan gaarii ha dhaga'u, ijji kee waan gaarii ha argu. وصلوا بالليل والناس نيام تدخلون الجنة بالسلام. Hadafni ilmi namaa dachee kanarra jiruuf, wanni namni dachee kanarratti uumamee jiruuf, Rabbiin biratti milkaa'uuf mitiire? Karaan ati ittiin milkooftu kunoo lafa jira jechuudha. Ati salaataaf of qopheessi kaa, ji'a Ramadaanaa kana keessa hojii gaggaariidhaaf of qopheessi, hojii khayrii jechuudha. Ammasii akkamittiin sa'atii Ramadaanaa kanarraa fayyadama jechuu, istiraatiijii ofii baafatee, namni pilaanii isaadhaa baafatee, mana ofii keessatti kaahate, akkamittiin qaraa, akkamittiin salaat, akkamittiin zikrii godha, akkamittiin khayriitti ajaj, akkamittiin sharrii irraa dhorga, akkamittiin Rabbitti dhiyaadha, akkamittiin toobadha, akkamittiin halkan kaa, akkamittiin guyyaa ibaadaa godha jechuu karoora baafachuun kan kee akkati Ramadaanarraa fayyadamtu si godha jechuudha. Addunyaa. Adduniyaa isii amma qoochoo bookee tokkoo hin madaalle kanaan, isii waa takkallee madaallii wayii hin kaafne kanaani, kana keessatti yoo istiraatiijii qabaatte malee bakka gahuu hin dandeessu. Diinagdee tokkotti galuudhaaf karoora qabaachuu si barbaachisa jechuudha. Diizaayinii qabaachuu si barbaachisa jechuudha. Proposal qabaachuu si barbaachisa jechuudha. Guyyaa ammanaatti akkas ta'uun qaba. Saatii ammanaatti akkas ta'uun qaba. Waggaa 5tti akkana ta'uun qaba. 10tti akkana ta'uun qaba. 20tti akkana ta'uun qaba. Waggaa 25tti akkas gahuun qaba akkuma jettu, ji'a Ramadaanaa keessatti as gahuun qaba jettee pilaanii itti baafachuun kan kee dirqama jechuudha. Har'a ammallee hin dabarre, ammallee keessa jirra, ammallee نحن في أول الشهر akkuma jedhamu, أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. Awwalli guyyaan kurnan duraadha rahmataa jechuudha. Yaa nama hin deebineedha, yaa nama achi fagaattee jirtuudha, yaa nama macsiyaa keessa jirtuudha, yaa nama bakka hin taane jirtuudha, yaa nama akka hin taanetti jirtuudha, yaa nama Qur'aana irraa fagaattee jirtuudha. يا باغي الخير أقبل, yaa nama toltuu barbaaddu as deebihi, yaa nama khayrii barbaaddu as deebihi, yaa nama Qur'aana irraa fagoo jirtu Qur'aanatti deebihi, yaa nama khayrii irraa fagoo jirtu khayriitti deebihi, yaa nama waan ibaadaa siin jedhu irraa achi fagaattee jirtu as deebihi guyyaa jedhamu guyyaan kun jechuudha. Guyyaan Ramadaanaadha, guyyaan kurnan duraa rahmata sii godha jechuudha. Akka ati Qur'aanatti deebitu, akka sammuu kan kee imaana deeffattu, akka ati khayriitti deeffattu, akka ati karaa qulqulluutti deebitu kana si gargaara jechuudha jiin Ramadaanaadha. أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. Namni awwala isaa kana hin jedha akkuma jedhamu, namni awwala isaa kana rahmata argate, walakkaa kurnan 10 kaasee hanga 20tti immoo araarama Rabbi argate. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni Ramadaana soommanee jedhee jedhan ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام, ji'a Ramadaanaa kana namni soommanee jedhee إيمانا بالله وتصديقا بوعده, Rabbitti amaneedha. Yaa Rabbi, ati Rabbii dhugumaati kan gabbaramuuf haqa taatu. Yaa Rabbi, ati Rabbii dhugumaati kan itti deebi'amuuf haqa taatu. Yaa Rabbi, ati Rabbii dhugumaati kan kadhatamuuf haqa taatu. Yaa Rabbi, ati Rabbii dhugumaati kan gugguufamuuf sujuudamuuniif haqa tahu jettee إيمانا بالله Rabbitti amante jechuudha. Qalbii guutuudhaan Rabbitti amanteedha, iimaana kan kee guutuudhaan Rabbitti deebiteedha. واحتسابا الأجر من الله تبارك وتعالى, yaa Rabbi, situ mindaanaa kenna, kan dheebuu kootii, kan beela kootii, kan dadhabbii kootii, kan hongaa'ina, kan immoo cinqii sammuu kootii ji'a Ramadaanaa kana keessa mindaa isaa situ naa kenna yaa Rabbi jettee, akkuma balbala wahiidhaa jannata keessatti jira ergamaan Rabbii jedhan sana, balbalattii sanan argadha jettee إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, wanti ammaan darbe guutuunsa sirraa harcaafama jedhan ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Inniti waan hin taane keessa turte, inniti waan hin taane ilaalaa turte, inni waan hin taane godhaa turte, haqa namaa qofa yoo taheen alatti, nama yoo hamachuu taheen alatti, horii namaa nyaachuu yoo taheen alatti, macsiyaan gedduu keetiif gedduu Rabbii keetiidha hundi isaa رب العالمين irra sii darba jechuudha. Isinii dhiisee bahaa guyyaa رب العالمين jedhuuti jiini Ramadaanaadha. Isinii araarame bahaa milkaa'aadha isiniin kan jedhu رب العالمين jechuudha. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni ji'a Ramadaanaa keessa dhaabbatee salaate, halkan dhaabbatee salaataa kan bule, raka'aa 11 akka ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام karaa godhanitti namni dhaabbatee jedhee, غفر له ما تقدم من ذنبه, macsiyaa isaarraa wanti darbe hundinuuyyuu irraa harcaafamaa jedhan jechuu rasuuli Rabbii صلى الله عليه وسلم. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni halkan Laylatul Qadrii immoo ka'ee dhaabbatee jedhee, رب العالمين ni macsiyaa isaa hunda isaa irraa harcaasaa. إذن waamicha رب العالمين owwaadhure, tola Rabbiin itti si waamu kana owwaadhure, khayri Rabbiin itti si waamu kana owwaadhu. يا باغي الخير أقبل, yaa nama khayrii barbaadduu as deebi, yaa nama khayrii barbaadduu Qur'aanni si eeggata, yaa nama khayrii barbaadduu hadiisni si eeggata, yaa nama khayrii barbaadduu sadaqaan si eeggata, yaa nama khayrii barbaadduu khayriitti ajajuun si eeggata, yaa nama khayrii barbaadduudha sharrii irraa dhorguun si eeggata, yaa nama khayrii barbaadduu miskiina gargaaruun si eeggata, dadhabaa bira dhaabbachuun si eeggata, hiyyeessa gargaaruun si eeggata, nama waan nyaateen bulu hin qabne bira dhaabbattee faxarsiisuun si eeggata. eeggata. Yaa baaghiyal khayri aqbil, yaa nama khayrii barbaaddu as kottu, balballi khayrii banamee jira. Yaa nama khayrii barbaaddu as kottu, balballi jannataa banamee jira. Yaa nama khayrii barbaaddu as kottu, balballi rahmataa banamee jira. Kana jechuu Rabbal Aalamiinni kan inni halkan hunda lallabu. Walillaahi cutaqaa, yaa baaghiya sharri aqsur, yaa nama sharrii barbaaddu ati immoo gabaabbadhu, si argaan jira jedha Rabbal Aalamiinni. Tokko tokkoon keetii yaa nama mana cufattee waan hin taane gootu, tokko tokkoon keetii yaa nama halkani jettee waan hin taane keessa teessu, tokko tokkoon keetiin yaa nama Rabbi namni na beeku hin jiru jettee macsiyaa keessa ooltu, kan ijaan macsiyaa godhaa ooltu, kan gurraan macsiyaa irra ooltu, kan sammuun kee macsiyaa qofa karoorsaa oolu, kan garaa keetti macsiyaa qofa nyaataa ooltu, yaa baaghiya sharri aqsur, yaa nama sharrii barbaaddu gabaabbadhu, si argaan jira jedha Rabbal Aalamiinni jechuun. Rabbal Aalamiinni ya'lamu khaa'inata al-a'yuni wamaa tukhfi sudur, waan hijji kan kee waa ganaa jirtu hin beekaa bar Rabbal Aalamiinni. Ya'lamu khaa'inata al-a'yuni, gantuu ijaa beeka Rabbal Aalamiinni. Gantee kan iti ijaan waa zollomtu, kan iti ijaan waa khayyantu kana beekaa bar Rabbal Aalamiinni. Kan namni biraa narraan beeku ati jetteedhaa jettu Rabbiin sirraa beeka. Ya'lamu khaa'inata al-a'yuni wamaa tukhfi sudur, qoma kee keessayyuu waan itti kaa'atte sirraa beeka Rabbal Aalamiinni. Rabbiin ji'a Ramadaanaa kana keessa yoo nu qulqulleessine bar musiibaa guddaadha. Yoo ji'a Ramadaanaa kana keessa qulqulloofne irraan baane, Rabbiin yoo irraa macsiyaa irraa nu qulqulleessine, karaa sheexaanaa irraa yoo ji'a Ramadaanaa kana keessa hin qulqulloofne, balaan nurra jiru kun itti fufuusaatu mala. Rabbiin nurraa haa kaasu balaan nurra jiru kun. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu an kathiir, wanti isin hojjetaa jirtanu kan hunduu bar isatu deebi'ee balaa isinitti ta'eem jedhaa jira Rabbal Aalamiinni. Wanni isin tuqe kun guutuunsa namummaan ammi ta'e yoo maasiyaa hojjetan balaan addunyaa nama gaariif nama hin taane, nama badaa addan qoodduudhaafiim jedha Rabbal Aalamiin. Jiini Ramadaanaadha, yaa baaghiya sharri aqsur, yaa nama sharrii barbaadduu gabaabbadhu, harki kee waan hin taane qabuurra haa gabaabbatu, gurri kee waan hin taane dhaga'uurra haa gabaabbatu, ijji kee waan hin taane arguurra haa gabaabbatu, garaa keetti waan hin taane nyaachuurraa gabaabbadhu. Aqsur, walillaahi cutaqaa'u, Rabbiin nama bilisa baasu wayii qaba Ramadaana kana keessa, kan ibiddarraa bilisa ba'u, kan miskiinummaarraa bilisa ba'u, kan rakkinarraa bilisa ba'u, kan nifaaqarraa bilisa ba'u, kan hongaa'insa bilisa ba'u, kan rakkoo duniyaaf akhiraarraa bilisa ba'u. Wadhaalika kulla layla, halkan Ramadaanaa kana guutuu Rabbal Aalamiin yaa baaghiya alkhayri aqbil wa yaa baaghiya asharri aqsur, yaa nama khayrii barbaaddu as deebi'i. Walillaahi cutaqaa'u min annaar wadhaalika kulla layla, kulli halkaniitiin nama ibiddarraa najaa baafamee bulutu jira. Hal ibiddarraa attaqamtee bulaa jirta? Akkamittiin ibiddarraa attaqama jechuu karoorfattee jirta? Akkamitti Rabbiin ibiddarraa na baasa jechuu karoorfattee hojjettee jirta? Walillaahi cutaqaa'u wadhaalika kulla layla, ji'a Ramadaanaa kana keessa akka milkooftuuf, akka Rabbiin si milkeessuuf, akka ibiddarraa najaa baatuufi waan Rabbal Aalamiin siin jedhe hedduu hojjechuu qabda jechuun, waan sanarra gara isaatti toobachuun, gara hojii gaggaarii hojjechuun, akkasumas almusaahamatu fi tafxiiri saa'imiin, namuma rakkatee jiru miskiina kana gargaartee faxarsiisuun kan kee waan Rabbiin ittiin si milkeessurraayyee jechuun. Akkasuma aljuluusu fil musallaa, namni bakka salaate taa'ee zikrii gochuu qaba ji'a Ramadaanaa kana keessa, irraa milkaa'uudhaaf, irraa gammaduudhaaf, ji'i Ramadaanaa khayrii isaadhaa kennuufiidhaaf, namni bakka tokkotti salaate achi taa'ee Qur'aana isaa qara'ee, zikrii isaa zaakkaree, Rabbitti deebi'ee, harka Rabbitti ol fudhatee, Rabbiin kadhatee, kadhaa isaadhaa Rabbii wajjin jabeeffatee, hariiroo isaa Rabbii wajjin cimfatee, Rabbii wajjin alaaqaa isaadhaa tolfatee kahuuni akka inni ji'a Ramadaanaa kanarraa fayyadamu irratti isa gargaara. Akka fakkeenyaatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, man salla subha fi jamaa'a, namni subhii jama'aa waliin salaate, Rabbiin masjida nuuf habansiisu. Masjida nurraa cufamee qalbiin nu cabe kana yeroo gabaabaa keessa Rabbiin nurraa habansiisu. Rakkoo amma addunyaarra jiru kana yeroo gabaabaa keessa Rabbiin nurraa hakaasu. Ibaadaadhaan hidhannee jirra, Qur'aanarraa fagaannee jirra, masjidarraa fagaannee jirra. Namni gara masjidaa yeroo deemu, wamaa rafa'a khuxwa al-yamiin, tarkaanfii isaa mirgaadhaa ol fuudhee nafu Rabbiin sadarkaa isaa ol kaasu malee, wama kan bitaa immoo ol fuudhee nafu irraa macsiyaa harcaasu malee jedhanii ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Khayrii kanaan nurraa dhaabbate, masjida keenya nurraa cufame, masjida bakka qalbiin keenya itti aara galfattu, bakka itti Qur'aanatti deebinu, bakka itti mashaagila duniyaarraa deebinee Rabbii wajjin alaaqaa. Maqaa keenya jabeeffanu nurraa cufame. Bakka kana Rabbiin yeroo gabaabaa keessa nurraa haa banu. Balaa nurra jiru kana Rabbiin yeroo gabaabaa keessa nurraa haa kaasu. Man salla subha fi jamaa'a, namni subhii jama'aa waliin salaate, maatii isaatii waliin haa tahu, masjida keessatti yoo Rabbiin masjida nuu bansiise masjida keessatti taa'ee dhaqee salaatee haa tahu, yoo masjidni hin banamne ammasitti maatii wajjin mana keessatti salaatee haa tahu. Man salla subha fi jamaa'a, namni subhii jama'aa keessatti salaatee jedhe, thumma qa'ada yadhkuru Allaha tabaaraka wa ta'ala hatta tatlu'a ash-shams, amma aduun baatutti taa'ee zikrii isaa kan godhe, zikrii isaadhaa kan godhe, irra caalaan zikrii, irra caalaan istighfaaraa maali jedhee ordofee kan godhee jedhee, kan Rabbitti deebihee jedhee, summa sallaa raka'atayni, eega salaata eega sanaa raka'aa lama kan salaatee jedhee, kaanat lahu ka ajri hajjati wa umrah, akka nama hajjii hajja'eetiif umraa godheefi isaaf lakkaa'a jedha jechuudha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin salaata fajrii jama'aa waliin salaatte, eeganaa teessee zikrii gootee, yeroo aduun akkana ol baatu ol kaatee raka'aa lama yoo salaattee jettee, akka nama hajjii hajja'eetti mindaansaa sii godhama. Akka nama hajjii guutuu hajja'e, ka ajri hajjati wa umra, akka nama umraa godheetti, hajjii godheetti jechuudha. Umraan isa kam? Isa maasiyaa kan kee guutuu isaadhaa sirraa harcaasu jechuudha. Hajjiin isa kam? Man hajja walam yarfud walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatuhu ummu, namni hajjii hajja'e akka haadha garaa haadhaa keessaa gaafa bahu sanatti, akka sanatti Rabbiin isa deebisa kan Rabbiin jedhe jechuudha. Wal hajjul mabruuru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjiin qulqulluun jazaan isaa jannata malee hin jiru kan Rasuuli Rabbii jedhan sana sallallahu alaihi wasallam. Ilaal, khayrii Rabbal aalamiin nuuf godhe jechuudha. Subhii kan kee dirqama kan salaattu, waajiba kan kee salaattu, jama'aa keetiin namuma argattee waliin salaattee, achuma teessee zikrii gootee, Quraana qaraate, achii kaatee raka'atayni yoo salaattee jettee, akka nama hajjii hajja'eetti sii lakkaa'ama jechuun. Fa'ayyu fadlin yaa Rabbi an'amta calaynaa bini'amika zaahirati wal baaxina. Yaa Rabbi, ni'maa kan kee isa mul'atus isa mul'anne si nurratti tole. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ni'maa gurguddaa akkanaadhaa nurratti toltee jirta jechuun. Ammas ji'a Ramadaanaa kana keessa akka milkoofnu, alxirsu calaa salaati taraawiix, salaata halkanii, salaata laylii, salaata taraawiiha salaatuu irratti baay'ee futunuun barbaachisaadha. Salaanni taraawiihii akkas hin dabarre gochuun barbaachisaadha. Yoo Rabbi masjida nuu bansiise, yaa Rabbi nuu raabani masjida kan. Yoo masjidni nuu banamee jedhe, imaamaa waliin salaatte, man sallaa ma'a al-imaami hattaa yansarifa kutiba lahu qiyaamu laylatin kaamila. Namni imaamaa waliin dhaabbatee amma imaamni raawwatutti dhaabbatee salaatee namni jedhee, kutiba lahu qiyaamu layla, nama halkan guutuu dhaabbate isaaf taha jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Halkan guutuu akka waan dhaabbatteetti sii lakkaahama jechuun. Namni gaa Ramadaana irraa fayyadamuu yoo barbaade, alxirsu alaa salaati taraawiix, salaata halkanii salaatuu irratti hirsii gochuun barbaachisaadha jechuun. Wal insiraaf ma'a al-imaam, imaamaa wajjiniin dhaabbachuun. Ammas ji'a Ramadaanaa kanarraa fayyadamuudhaafi al-ikthaaru min ad-du'aa, du'aa'ii heddummeessuun barbaachisaadha. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Yaa jara Rabbitti amantaniidha, dhaggeeffadha ayata kan. Yaa nama Ramadaana irraa milkaa'uu barbaaddee, dhaggeeffadha ayata kan. Yaa nama du'aa'iin kan kee siif haa qeebalamuuf hin qeebalamuu walii wallaaltee shakkitee taahaa jirtu, dhaggeeffadha. وقال ربكم, awaajii من فوق سبع سماوات, ilaalaa, dhagahaa, awaaj awaaj jedhe Rabbal Aalamiin jechuun. Dhaggeeffadhaa, waa wahii isinitti gadi buusuufi. وقال ربكم, Rabbiin keessan hin jedhe, ادعوني أستجب لكم. Beesisa ibsa kun jechuu Rabbal Aalamiin irraa gadi buuseeti, samaa'ii torbanii olii gadi buuseeti. Rabbal Aalamiin maal jedha? ادعوني أستجب لكم, ana kadhaa, waan barbaaddan anatu isinii owwaataa jedha Rabbal Aalamiin. Anuma kadhaa, waan barbaaddan anatu isinii owwaata. Rakkoo hin qabnu, hirrina hin qabnu, waan barbaannu hin qabnu, waan Rabbi irraa kajeellu hin qabnu. Yoo qabaatte harka Rabbitti ol fuudhi, Rabbiin balbala baneeraa kunoo. ادعوني, na kadhaa. Na kadhaa, astajib lakum, isiniifan owwaadha. Yaa Rabbi da'awnaaka ka, yaa Rabbi da'awnaaka, yaa Rabbi si kadhannee jirra, istajib kamaa wa'adtanaa, nuuf owwaadhu akka nuuf wa'adaa galte sana. Rabbiin inna Allaha laa yukhlifu almiicaad, Rabbiin siin owwaadha jennaan in owwaata. Maaliif jennaan wanti isa hidhisu wayii hin jiru waan ta'eedhaaf. Osoma awwalli keenya aakhirri keenya, awwalli insiin jinniin ka'ee waa kadhatee jennaan waan kana kenneefi, waa tokko mootummaa isaarraa waan hidhisu hin qabu waan ta'eedhaaf. Rabbal aalamiinni ji'a Ramadaanaa kana keessa soommanaa yoo oolte, afaan soommanaa kanaan waqtii faxrii, waqtii Rabbal aalamiinni balbala isaadhaa banateet, balballi du'aayii sirraa banamee, na kadhadhaa anatu isinii owwaata waqtii Rabbiin jedhu sana keessatti du'aa'iin hin deeffamne. Ergamaan Rabbii nuu imani alayhi salaatu wassalaam, lissaa'imi da'watun laa turadd, nama soommanuuf du'aa'ii hin deeffamne wahii jirti jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namni soommanu du'aa'ii irratti hin deeffamne wahii qaba. Fahris alayhaa yaa akhuyi, yaa nama obbolaa islaamaa Rabbiin nu godhe, yaa nama amantaa islaamaa keessa jirtuudha, irratti bareechii bololi waan kana argachuu irratti jechuudha. Irratti bareechii futuni waan kana akka argattuuf jechuun. Namni soommanu tokko du'aa'ii isa irratti hin deeffamne qaba, taqabbalamtu malee. Yoom isiin? Yeroo faxrii akkana faxriin dhufe, qalbiin kan kee faxriidhaan walitti rarraatee jirtu, qalbii kee Rabbitti ol rarraasi. Ati immoo amma adhaaniin bahee jennaan waa afaan kaahattutti Rabbii wajjiniin, yaa Rabbi, yaa Rabbi naaf baallamte, yaa Rabbi wa'adaa naa galte, yaa Rabbi sin na kadhu jedhe, yaa Rabbi an miskiina, yaa Rabbi an faqiira, yaa Rabbi rizqii sirran eeggadha, yaa Rabbi ilmii sirran eeggadha, yaa Rabbi jiruu koo sirran eeggadha, yaa Rabbi jireenya koo sirran eeggadha, yaa Rabbi milkaa'ina koo sirran eeggadha, yaa Rabbi waan hin barbaade muraadaan nagayi jedhi harka kee Rabbitti ol fudhadhu. Inna Allaha hayiyyun kariimun yastahyi min ahadikum idhaa rafa'a yadah, Rabbiin gaa arjaadha, Rabbiin ammoo saalfuu isaan male saalfataadha. Arjammaan isaadhaa kan ammana hin jedhamne harka duwwaa sin deebisu abadan. Yeroo sana harka Rabbitti ol kaasi. Yeroon sun yeroo namni mashghuula ta'u, yeroo namni waqtii keenya meemee fixna jedhee fiilmii garagaraa banatu hin banatin. Yeroo namni diraamaa garagaraa baratu amma faxriin gahutti jedhe, yeroo namni kaartaa garagaraatiin waan hin taane kunshtaankii garagaraatiin kan yeroo inni waqtii isaa fixatu, waqtiin kan kee sun waqtii dhahabiyya, warqiidha yeroon waqtii sanaadha. Waqtiin faxurra akkana dhufuudhaa ka'u, aduun lixuudhaa ka'u, yeroo sanaa kaatee harka kee Rabbitti ol fudhattee, yaa Rabbi narraa qeebali, yaa Rabbi narraa qeebali. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ati soomaa ooluun Rabbi sirraa qeebaluun kennu. Ati dhaabbataa buluun Rabbi sirraa qeebaluun kennu. Ati qara'aa ooluun Rabbi sirraa qeebaluun kennu. Saddaqataa ooluun Rabbi sirraa qeebaluun kennu. Innamaa yataqabbalu Allah, Rabbiin kan qeebalu min almuttaqiina, nama isa sodaatu irraayi kan Rabbiin qeebalu waan taheedhaaf. Rabbal aalamiinni waan sirraa qeebalu hunda isaa akka ati kaatee kadhatte, narraa qeebali yaa Rabbi jennaan sirraa qeebalu kana barbaada jechuu Rabbal aalamiinni. Rabbiin waqtii kana nuu kennuun isaadha akka nuti gara isaatti deebinuudhaaf. Ammas ana kadhadhaa anatu isinii owwaataa jechuun akka nuti isatti deebinuudhaaf jechuun. Ilmi namaadha, yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraa'u ila Allah wallaahu huwal ghaniyyul hamiid. Yaa ilma namaadha, isin faqiiraam gara Rabbiitti, isin iyyeessa, isin Rabbirraa waa barbaaddu, isin Rabbirraa waa kadhachuun keessan dirqama jedha Rabbal aalamiinni. Yaa Rabbi balbala mana keetii nurraan cufin jechuun, yaa Rabbi balbala kadhaa keetii nurraan cufatin jechuun, yaa Rabbi balbala khayrii keetii nurraan cufatin jechuun, ji'a Ramadaanaa kana keessa min baabin awlaa, akka yeroo kaaniirra baay'ee caalaadha jechuun. Jiini Ramadaanaadha ji'a sheexaanni keessa hidhamu, ji'a jannanni keessa banamu, ji'a balballi azaabaa keessa cufamu waan ta'eedhaafi. Yeroo rakkoon akkanaa namarraa cufamu rakkoon sheexaanaa olii hin jiru. Yeroo dabballeen fokkataan kan si jallisu, kan si dura taaheedhaa karaan taanetti si oofu, kan bowwaatti si gad si naquu barbaadu, kan karaa khasaaraa si oofuu barbaadu, hongaa'inatti kan si oofu, yeroo inni sirraa hidhamu kana yoo harka Rabbitti ol fudhatteedha, yaa Rabbi waggaa guutuu, yaa Rabbi na milkeessi, yaa Rabbi waggaa guutuu iimaana naa kenni yoo jette, Rabbal aalamiin sirraa qeebala jechuudha. Namni ji'a Ramadaanaa irraa fayyadamuu barbaade gara Rabbiitti adeebi'u. Namni ji'a Ramadaanaa irraa fayyadamuu barbaade Qur'aanatti adeebi'u. Namni ji'a Ramadaanaa irraa fayyadamuu barbaade firooma isaa hafufatu. Namni ji'a Ramadaanaa fayyadamuu barbaade khayrii waan jedhame balballi isaa banaadha itti seenu. Namni khayrii ji'a Ramadaanaa irraa fayyadamuu barbaade hariiroo isaa Rabbii wajjin hajabeeffatu. Namni ji'a Ramadaanaatti fayyadamuu barbaade Rabbii wajjiniin yeroo hunda halkanii guyyaa rakkoo isaa Rabbitti tola himatu jechuudha. Rabbal. Alcaalamiinni antumul fuqaraa'u ila Allah, isin yaa namaadha masaakiina, miskiina, faqiira, waa tokko hin qabdanu, iyyeessa gara Rabbiitti, ani immoo dureessa jedha Rabbal Aalamiin. An dureessa akkas jechuun Rabbii bar Rabbiin waa qabaa siifan kennaa, hin fixu, hin dhumuu, kenni kan koo yoo hanga fedhe kennellee hin dhumatu jechuu himaa jira jechuu Rabbal Aalamiin. Jiini Ramadaanaadha ji'a khayriiti, ji'a rizqiiti, ji'a ilmiiti, ji'a milkaa'inaati, ji'a gammachuuti. Nama ji'a kanarraa milkaahee, fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim, amriin hunduu ji'a Ramadaanaa keessa murtaaha. Yaa nama caafiyaadhaan dhibamtee jirtu, harka kee Rabbitti ol fuudhi. Yaa nama maallaqa dhabdee rakkattee jirtu, harka kee Rabbitti ol fuudhi. Yaa nama iimaana dhabdee jirtu, harka kee Rabbitti ol fuudhi. Yaa nama ilmii dhabdee jirtu, harka kee Rabbitti ol fuudhi. Yaa nama khayrii irraa fagaattee jirtu, harka kee Rabbitti ol fuudhi. Yaa nama waan gaarii barbaaddee argachuu dadhabdee, harka kee Rabbitti ol fuudhi. Balballi rahmataa banaa jira, balballi khayrii banaa jira, balballi du'aa'ii banaa jira. Jiini Ramadaanaadha fursatun litaghyiir, jijjiiramaaf carraadha, jijjiiramaaf hireedha. Hiree kanatti haa fayyadamnu. Dhukkuba nurra jiru, addunyaa sochoosaa jiru, biyya guutuu raasaa jiru, akkana sodaachisaa jiru, biyya gurguddoodha ana kan Rabbiinuu ana jechuutti biyya dhiyaatte jilbeenfachiisee gudiisii kan itti agarsiisaa jiru, waan isiin taate kan itti agarsiisaa jiru, Rabbal Aalamiinni samaa'ii torbanii olii amrii waan barbaade kan garagaggalchu, amriin isaadhaa maa kana goote kan hin jedhamne, kan akkanaatti harka ol fudhanne ji'a Ramadaanaa irraa fayyadamnu. Allahumma taqabbal minna innaka anta as-samii'ul aliim wa tub alaynaa innaka anta at-tawwaabur rahiim. Allahumma innaa nas'aluka al-khayra kulla caajilahu wa aajila ma calimnaa minhu wa ma lam na'lam wa na'uudhu bika min ash-sharri kulli caajilihi wa aajilihi ma calimnaa minhu wa ma lam na'lam. Allahumma innaa nas'aluka min khayri ma sa'ala minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa cibaaduka as-saalixuun wa na'uudhu bika min sharri ma ista'aadha minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa cibaaduka as-saalixuun. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Daawwattoota keenya, sagantaa keenya har'aa kana nama dhaga'ee irraa fayyadamu Rabbi nu haa taayisu. Baatii Ramadaanaa kanarraa nama fayyadamu Rabbi nu haa taayisu. Warra waan kana miidiyaa waan kana nuu miijessee akka nuti wal agarree waan khayrii walitti himnee karaa khayrii wal agarsiifnu, kallattii walii keenyu kan nuuf laaffisan, jazaa isaanii Rabbiin isaaniif haa kafalu, mindaa gaarii Rabbiin isaaniif haa kafalu jedhaa. Asumaan ummanni keenyas waan gaggaarii walii dabarsuun, khayrii gaggaarii walii dabarsuun, kara fedheen haa ta'u, waan fedheen haa ta'u, waan gaggaarii, waan nasihaa, waan diiniitti wal kaasu walitti walii dabarsuun ji'a kana keessa barbaachisaadha. Dhibee kanas Rabbiin nurraa haa kaasu. هذا وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاة من المولى وسلام على صاحب القرآن جال خلق محمد فرقة رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جال خلق محمد فرقة رحمتان. Dhukkubna margamee miidhaatuma qabu ta'uudhuma wajjin waan fayyadu nabu, warra amantii Islaamaa dur argaa dadhabu, ilmaa Muslimoota rasaasa qallabu, dhihataa baatti argaa nu dadhabu, mimmaa miskiinaa turus bakka nabu, waan jarri hin beeyniin qabe Rabbiin humna qabu, gaafa gahee nama qabu jabaadha Rabbal Izzaani jala khalqi Muhammadin nu bergeete rahmataani. Har'a balaan Rabbii addunyaatti bu'uun, warri dhiyaataa baatti nu dhahuun, kana wama harkaan nu tolfatan se'u, kanaaf meeshaa tolchan nutti sakatta'u, nurratti ilaallatu ni taamuun ta'u, abbaa meeqa geenye dabare har'a ga'uun, wanni itti duuluu danda'u ni jira jechuu takka yaadanii, caalaa khalaqii Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Silas khayrii yaaduu eenyuun dhaga'uu qabu jedhan, karoora hojiirra ooluuf ka'u. Jara biyya wayii weeraruuf qophaa'u, jeeshiitti erge Rabbiin waan dhokatee dha'u. Argan mootummaan kan ilaahii ta'u har'a reefa kan walii gaggeessuu hin danda'u. Mootummaan kan Rabbii ta'u turan eega wallaalanii caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Aangoon keeti Rabbii mootii har'aa borii warri dulmii malee yaaduun beeyne khayrii. Wixinamee ture jedhama karoorri arba liqtisaadiin kuufachuuf horii. Duulli Rabbii dhufnaan jalaa goge horree. Baatii dabre lamaan dhaabbate weerarre. Jundiin Rabbii dhufnaan harkaa bade garree waraana mul'anneen kan hin beekne seerri. Meeshaan ammayyaa waan argumeerre ni kuleerri. Humni keetii yaa jabbaari yaa mootii duniyaa waddiini. Caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Nu waan yeroo dhiyoo qofarraa dubbannaa sababni balaan aragamuuf waan akkanaa. Najaa nu haa baasu Rabbumaan kadhanna. Hawaasa rakkataa humaa hin qabne qabna. Hanga humna keenya wal bira dhaabbanna yeroo hamtuu kana wal gargaarsifannaan. Sadaqaa kennuudhaan ofirraa dhaamsannaa kenna xiqqoo qabnu Rabbitti baqannaan. Haala ummata keenya maraa quba qabna. Kennaan wal cinaa dhaabbannaan nuuf araarama Rabbiin caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Haala ummata keenya namoonni hubataa Rabbumti nuuf tiksu gooftichi rahmata. Ummanni keenya irraa guddeessi rakkataan. Wanni nu yaachisu yaa jamaa ummataa. Dhibeen kun koleeraadha ni daddabarfata. Biyyi keenya akkamiin ofirraa eeggata. Caalaan nama keenya baadiyyaa jiraata. Wal gargaaree kotee haramee galfata. Waliin horsiifata bitee gurgurata. Wal malee waan qabu akkam taalaata. Yaa Rabbi abbaa rahmataa. Summa rakkaa jira furmaanni caalaa khalaqe Muhammadi nuuf ergite rahmataani. Jiruun nama keenyaa caalaa wal fakkaata. Dhiiraa dubartii ilmaan gamtoomaan jiraata. Kutee afaan wal kaa'ee dhugee waliin nyaata. Yoo daar ergeeffate walirraa uffata. Dhukkubsatu waliif waa geessee gaafata. Sireetti wal baatee deemee wallaannata. Yoo du'e wal waamee qotee awwaallata. Yaa Rabbati beeyta miskiina ummata. Atumtii nurraa qabiyaa gooftaa rahmataa keenya du'aayi furmaata. Nurraa qabu rahmaanii. Caalaa khalaqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. Salaatu min al-mawlaa wasalaamu alaa saahib al-qur'aani. Caalaa khalaqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataanii. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد فرقه رحمتان ظلمين ما تري سبب عدلي دبا قاف عدلي نبا مال تكاتا قبا عدلي بنن دبني دين إسلام قبا. Dhaggeeffadhu heeraa fi seera Rabbii jabaa. Nama miti ayawaan mirga qaba. Duwwaan jenne kun ragaan harkaa qaba. Baarii seenaan seenuu moggaarraa lallabaa gaafa fatee makkaa nabiyya lamujtabaan. Waraana 10,000 uummata saabaa fudhatanii kaan adeemsa jalqaban. Deemaa karaa irratti daaban. Gaafas nam 10,000 caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Ummata maaf dhaaban ergamaan rahmaani fagootti argan saree hoosiftu ilmaanii. Dhaga'i sadarkaa siin qabdu hayawaanni. Ilmaan turefataaf jecha dhaabbatanii kallattii irraa maysan karaa jijjiiranii. Dhiisee daandii biraa marfatee waraanni mirga hayawaan akkana sadarkaani. Haala malti jirru wal bira laallaani, akka ifaaf dukkaana addaan fagaannaani. Mirga sareen dur qabdu har'aan qabu namni, gumaata islaamummaani nuuf kenne lafa tafnaani, caalaa khalaqii Muhammadii nuuf ergite rahmataani. Har'a addunyaan guutuun atleeta rakkata. Rakkoo duniyaa akhiraa quraana furmaata. Gaafa kalimaan isaa ta'u seera bulmaata. Har'a yoo himamu gareettiin ulfaata. Akka waan dur ta'een dabarree fakkaata. Tahaa dhufe si'ichis ta'uudhaaf jiraata. Waan taamuu qabu nu taanaan nuuf laata. Rabbitti maaltu jabaata? Kennasaa keessaa kadhannaani, caala khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Waa qajeeli karaan Nabi Muhammadii, nagaaf rahmanni kee min bilaa adadee. Irraa jiraatu amma samii bardee, utuu isaan hordoftee addunyaan kun hundi. Rakkoon biyya lafaa silaa dawaa qabdi. Adliitu diriira silaa tolte ardiin, jaala khalaqii Muhammadiin ergamaa insa wajaanne, jaala khalaqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Nabiyyichi Rabbii Muhammad Amiini addunyaadhaaf ergee Rabbiin rahmataani. Hunda amrii Rabbiiti jecha gochisaani, illaa wahyun yuuhaa nuun jedhe Qur'aanni. Adliidhaan dhaabanii diriirsanii diinii, akka margaa lafaa qilleensaa bishaani, ragaa qofaan tuqee qaxxaamura'ani, Rabbi erge rahmataani jedhe rahmatan lilaalamiini, caalaa khalaqi Muhammadin nuuf ergite rahmataani. Ajaa'iba kanaa jira yaa obboleessaa. Dhageessanii adliyyee diin islaamaa keessa namaa miti akka beeyladaa bineensa. Eegaa turan seenaa isaanii mirkaneessa. Erga isaan deemanii biyya duniyaa keessa, sahaabonni isaanii dabareen gaggeessa, amrii isaanii eeganii deeman duniyaa keessa. Qoradhumee obboleessa seenaa sahaabota isaanii, jaala khalqi Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Wanni deddeebineef yaabbola akhiraa wal biratti laalluuf kaleessaa fi har'aa. Adliin amma namaaf ta'ee jiru dharraa.